maaloo waaqayyoon sodaattu obboleessa dhiiraan qabdu ati cubbunsa. Maalif na dhibbiftaa? Kanaan dura sitti himne? Hoggaa sadi guutu amma barnoota keetu murtu si eegee jira. Kana amma immoo xumurte jirti. Maalif ture naan jedhu? Amma seeroo dhiyootti biyya alaa deemuu kiyyan oolu. Kanaafuu waan hin tole siin jedhu natti fakkaatu. Maal? Biyya alaa ammayis? Namni biyya Ameerikaa jiraatu tokko jira. Na fuudhuudhaaf waadaa waan naa galeef. Kanaafuu carraa kana immoo of jala dabarsuun qabu waan ta'eef itti fayyadama. Waan kana ammam itti amantu? Tarii yoo ta'uu baate yookaan gootu? Akka taatee yoo ta'uu baate na eeggachuu dandeessa. Ani siif jaalladhu dhugaa waan hin qabuuf hanga tansiin hin dadhabu. Ammas hanga dhumaasuma eega. Ati garuu maaliif akkana taata? Maaliif dubartii biraan barbaaddattu? Namni lamaan as jaalladhuuf ijji koo dubartii biraa ilaaluu hin dandeessu. Ammas taanan suma eegaluutii koo. Ana garuu natti fakkaata. Jaalala jettee waan of miidhaa jirtu natti fakkaata. Maaloo milkii cubbuunis si qaba. Waaqayyoonis si gaafata. Ati maaliif nan dhiiftu? Isattu itti meeraa bara. Dubartii biraa barbaadadhu jedheetu. Amalee isaati moo bifa isaatu sitti hin tolle? Lakki isuma siin jaalladhaa siif du'ee maal ta'ee eessa seene jedhu san isumatu na jibbisiisa. Akkas taanaan barumsa kiyya amman xumurutti na eeggadhu jettu waadaa galuuf hin qabdu. Maal godhuree? Na rakkisee jennaan sobee waadaa galeef. Kana jechuun immoo siin jaalladha jechuun. Maaloo waaqayyoon sodaattu obboleessa dhiiraan qabdu ati cubbunsi qabdu. Lakki inni dideeyoo lubbuu ofitti taphachuu barbaade malee ani maal godheen lubbuu isaatti taphadha? Sanuu immoo jaalalleen kiyya shiidha jedhee namoota baay'eetti odeessaan dhageessa.